Milkiin garuu guntunni isii kan guyyaa dura hammatee isa waraane sun kan qaama isaa uwwise sun madaa keessatti waan hambiseef dubbachuu baatus waa'ee isii ni yaada. Waggoota muraasa eega magaalaa Dirree Dhawaa jiraatte booda abbaa warraa isiitiin araaramnaan magaalaa Gimbiitti galte. Gara mirgaa yeroo mil'atu ijji isaatii fi tan barsiistuu Caaltuu walirra buute. Tokko tokko kan akka waraabessa itti barihee liblibjuu malee daandiirra namni hin mul'atu. Makiinaan dangaggoo dabree magaalaa Qarsaatti achi dhiyaachuu jira. Milkiin morma isaa gama mirgaa jallisee halaalatti gaarreen jidduudhaan ifa xiqqaa bakkalcha barii wajjin qabsoo wal qabu tokko arge. Ifni xiqqaan halaalatti mul'atu sun magaalaa Dirree Dhawaa ta'uu hin shakkine. Mirga isaa laaluu makaddaa hiriira galtee fi firaashaatu mul'ata. Gama bitaatiin ammoo gidaara inni itti hirkateetu jira. Obboleeyyan isaa hin jiran. Keessattuu haati isaa ta yeroo hunda isa waliin jirtu har'an jirtu. Bishaan gubate.